Yooyyaa yooyyaa ammas yooyyaa ilmaan ayyaa bakka jirtan marattuu nageenya keenya ka waaqaa ka oromummaadhaa ka onna irraa maddee sanaadha qabu. Warra sanii bari'eef akkam nu bultan nagaa nu bultanii saniin jenna warra sanii dhiheef illee ka akkam nu ooltan. Salaamullahi alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ashaba harka fuune nooruu ariibuu qariibuu anaa dhufu welcome to Shabbo Media hundi keessanuu. Marhaban ahlan wa sahlan. Tabiraasitti daaddaa. Baga nagaa walitti dachaalee waaqaadhaas naatoo isaatiin arjummaa isaatiin waliin nu dachaaseef galanni isaa haa baay'atu. Nama dhiyoo tana dhabne kan irra dhufee jira. Adeeroo Abdulhakiim Aliidha wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ali Muhammad yooyyaa adeeroo ati anaaf qorichaa Abdulhakiim nagaa qabda. Yooyyaa jenne isan hundinuu Abdii Ahmad Fatii carcarfaa jira. Yooyyaa jenne baga nagaan dhuftanii Muhammad Abbaas faa warra duraa nafne Roozaa Raggaasaadha. Zaakii Leelaavar Aminshii Imala Kaayyoo Ali Muhammad akkamatti illee Khaliifaa Muhammad Nuur hundi keessanuu baga nagaan dhuftanii namni maqaa keessan dagadhee jiraadhe duuti sanaa dagattu soori nuuf oolcha. Hayyee baga nagaa waliin dhufne. Ee waaqa qomateenya nuu bal'isi waan dubbannullee nuu miidhagsi. Akkana jechuun qomateenya nuu bal'isi jechuun ee waaqayyo beektee beekumsa nu haa dabalu jechuudha. Beekumsa nu haa dabalu. Wa alaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Gumaa akkam adeeroo kiyya nagaa Habiib harka fuune Ahmad Xayyib harka fuune arganne Ahmad harka fuune hundi keessanuu akkamatti illee suuraa xasiidhaa harka fuune xasii akkami dubbiin. Maqaa keessan rumatti hin ji'atee yeroo suuraa harka fuune Khaliifaa Maammanuur hundi keessanuu gaa baga nagaa walitti dachaanee Abdi Ahmad. Adii Adii Ahmad adeeroo maqaa keessanitti hin yaamne mee takka takka naa hanne Adii Ahmad moo kam waan dabaati bargaa liphuma godheeti dubbisaa jechuun waan yeroo hin qabnee fi adii hajuu kana gaa yoo beektee abdi jees ka waan harkina hin qabdu. Adiidha. Adii. Aadii ayyee maddaan itti godha jechuudha. Shaddaan qabu immoo aadii harka fuula yeroo kiyya. Baga nagaa adiidha. Teetuun kophaatti feeti kophatti kophatti irraa dubban. Rabbiin gaa qobatee jiru haa bal'isu warra fageessee ammaa fi filannoo 2026 san gaa asii fi achi jidduu shaampiyonshiippii tapha amma siyaasaa jajjabaa deemu kanaaf warra qophaa'e nu haa godhu jechuudha. Warra qophaa'e nu haa godhu. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ammaa fi 2026 xiinxalli ammaan duraatiif kun bareeduma jechuudha leenjisanii garuu amma dubbiin jabduun ta'a ammaa fi ilaa beektee xumura 25 2025 fi ilaa hamma walakkaa 25 dha siyaasa jajjabduudha deemaa jechuudha. Siyaasa jajjabduu saniif hamma dandeenyutti gaa isan information isanii laachuudhaaf isan qopheessuudhaaf isan qaruudhaaf tattaafata ni goonaa isanillee gaa irratti akka nuti hirmaattan abdii guddaa qabnaa jechuudha. Eeqoma teenya nu haa bal'isu warra beekumsa isa rabbi nu haa kennu warra fageessee gaara duubatti waa arku isa rabbi nu haa godhu jechuudha. Qoma teenya nu haa bal'isu waan dubbannullee nu haa miidhagsu jechuudha. Arkuu qofaa miti gaa waan harkanillee sirreessanii warra beetee dhugaa san dubbatu nu haa godhu. Akkanumatti illee waan dubbannu nu haa miidhagsu marii teenyallee nu haa eebbisu xumura keenyallee rabbi nu haa tolchu. Xumura keenyallee rabbi nu haa tolchu isaniin ja'a. Hayyee hundi keessanuu haa baga nagaa walitti dachaan. Akkamatti illee gamna nu haa godhu. Gamna beektee tawaas deemu jiru firra harkuu jechuudha. Harkee beekee walii akeekee waan walii akeeketti illee ta'e walii galee alaa galee waaqayyo nu haa taasisu. Akkanumatti illee jara laalaa walii galuun tuni akka sadii jechuudha. Lamallee goone maal akka hin qabdu. Akki tokko Mootummaa mormituuf bilisa baasaa walii galu akka Oromootti. Tuni ta'uma yaamaa oollu jechuudha. Warra walii galee alaa gale tun takka. Yoo isaan walii galuu dadhaban, haa uummanni akka uummata walii galu jalaa galu. Waan wal nyaattu tana beekte, harree wal dhiitu jidduutti akka ilkee nurraa hin cabne, ifi ilkee waliin cabsanii beekadhu, maqbaasa Oromoodhaati jechuudha. Harreen akka wal dhiitu ilkee walirraa hin cabsituudha. Ammoo ka jidduu seenii cabsanii beekadhu. Hoggaa wal garagalanii akkana miila kunis kun godhe ifiumaa waliin gootu, ha walakkaa jiru immoo dhukkee irraa kaafti jechuudha. Samii keessa xallasti suuqaa nuti jidduutti akka hin miidhamne ammaa fi filannoo 26 2026 san keessatti haasabni keenya akka hin miidhamne haga tattaaffannu, haga dandeenyutti Oromoodhaan waa akeekuu yaalii ni godha. Akkumatti illee gaasharri bishira ammaa fi election jidduu deemullee warra ofirraa beekee walii akeekee taa'ee irraa wal mari'atee wal gaafatee irraa hofalellee waaqeen waa taasisu. Welcome to Shabboo Media hundi keessanuu. Gaa ammaa fi election jidduutti waan beektee taphoota deemu keessaa tokko waa'ee Eertiraatii fi waa'ee Itoophiyaadhaati jechuudha. Waa'een Eertiraa versus PP already gaa uniformii uffataniiti warm up godhaa jiranii jechuudha. Dubbi dubbi jaaniin gaafa ijoolleen ni yaadadha. Dhugaa tiimni odoo dorgommii keessa hin seenne dirree keessaa beektee miila akkana godhaa, harka akkana godhaa, fiigaa gattaa, ol ka'aa akkas jaanii qaama uwwifatanii jechuudha. So gaa dhugaadhaa dhugaa tiimni kee qaama uwwifatu kana beektee haamileen takkanuma jirti jechuudha. Tiimni kee akka moonuma feeta. So Eertiraa fi Itoophiyaan warm up irra jiran, amma qaama uwwifataa jira. Tunis takka egaa wal lolammoo waliin lolanii saayisiif dandeeffeeti jechuudha. Egaa wal hubannaayyuu. Lammaffaa, dubbiin TPLF fi PP dhallee isaan warra haada harka haada harkisaa jiranii PP fi TPLFin dhugatti wal loluuf ta'amoo waliin lolaniinis waan ammaa fi filannoo jidduutti ofirraa akeekkachuu qabnu jira. Faannoo fi PP no garuu waliin dhaqani. Takka dhibbarraa dhibbatti haga kaakulee goonetti amma gaafii jirtu, gaafii jabduu if gaafadha. Hundaa'uu gaa sagalee san kennisiisaati, ragaa isanii dhiyeessine, sagalee kannattaati dabarraa jechuudha. Yoggaa kana hunda address goone, at least ta irra fardiidhaa ta ofirraa eeguu qabnu tamiin achi keessatti ifirraa laallaa jechuudha. Faannoon filannoo dura masaraan seentii yoo kanaan jettan taate gaafii jabduudha jechuudha. Egaa yoo masaraan seenammoo seenanii fiifuu calculationiif danda'e. Yoo jarri kun ammaa fi election as deemu 2026 warri dhakaa gubbatti taa'u jiru kun masaraa keessa seenee ni taa'ahii sa'aa tana jechuudha. Amata dabru amata dhufu sa'aa tana jarri ni jiranii masaraa keessa gaafiif dandeesse jechuudha. Haga ammoo arkinutti ati amata akka har'aati isa Rabbi umrii nuu kanne dhakuma kana gubbarraa ammallee beektee maglacaa kana jennee yaannaa jechuudha. Yoo dubbiin akkas taate egaa haga faannurraa yaaddoo nuuf dhiisnu qabnaa jechuudha. Because yoo waan kana hundaa akkanatti on the merit ilaaluu baanne, waan garii yeroo teenya ofirratti irra gubuu jirraadha. Faannoon Abiyyi Ahmad mootee amata akka har'aa waa ni jirti masaraa keessa gaafiif dandeesse jechuudha. Lammaffaa, waraana bilisummaa Oromoodhaati. Waraanni bilisummaa Oromoodhaatoo amata akka har'aa sirna kana kuffisee masaraa keessa ni jira. Gaafiif dandeesse jechuudha. Yoo gaa ni seena jennee amannee, ragaa lafa kaayyannee, karaa saayinsaawwaadhaan itti amanne, so gaa tadaleedu qabatteeti tan dalayne dhiifta jechuudha. Gaafiin shanaffaadhaa ta duraa Eertiraa fi Itoophiyaadha. Dhugatti wal loluuf ta'anii gaafiif dandeesse. Yoom? Ammaa fi election jidduutti. Lolli ammaa fi sa'a beektee ilaa amata dhufu sa'a tana Eertiraan Asmaraa keessa Isaayyaas Afawarqee ni jiraata yoo lolli kun katti fufu taate, Abiyyiin ni jiraata waan if danda'e. TPLF Fi PP jidduu, Faannoo PP jidduu, Waboo PP jidduu, tabiraa gaata abroonnati jechuudha. Ta amma Lidatuu Ayyaaleedha afooshaa biyya alatti ijaarrate ta jaarmota 15 dhiyoo tana fidee gaa khutbaa godhanii jechuudha. Jarri kunoo ni mo'anii miti amma gaafiin jirtu jechuudha. Gaafiin jirtu amma gaa siyaasa election keessa, electoral politics keessa seenne jechuudha. Ta warra waraanaatis gaafiif dandeesse moohanii ni seenanii sa'a tana. Faannoonis woboodhaanis isa bira jirti, bal'inaan yoo guyyaa qabaanne ilaalla. Abroonnat Lidatu Ayyaalee warra gaafattee walitti qabate kana qabatee Abiyyi ni moohaa amma gaafiin. Abiyyiin jara kana akka filannoo 2026 keessatti hirmaatanii hayyamaa fiidha. Akka gaafii biraati jechuudha. Kunuu gaafiif danda'u akkam ni moohaan bar tapha biraati. Warra tapha keessa jiruu ni moohaa jennaan. Warra tapharra ala baqatee biyya alaa jiru ammoo laata Abiyyi Ahmad jara kana ni hirmaachisa. Irra fakkaatu jechuudha, gaafiin sirriidhaa sana fakkaatti. Sanis gaa akkatti ilaalluu qabnaa jechuudha abroonnati. Ammaa fi ilaa ammata dhufutti. Jahaffaan beetee mormitoota biyya keessaati. Mormitoonni biyya keessaa too hamtuu beetee filannoo keessatti ajaa'ee 58 lafaa keenyu, 58 kun filannoodhaan Abiyyi irraa aangoo ni fudhatanii yoggaa jenne, tanaaf deebisaan gabaabdu waan Faannoon afaan qawweedhaatiin hin fidin isaan afaan qullaadhaan masaraan seenanis tunis siyaasa wallaaluu na fakkaatti jechuudha. Irraa sanii deebi'a. Meena jirtani takka takka naanna jirtani. Nullee uffachaa isanirraa turree dhufne waan humna teenyaa dalagaa jirra jechuudha. Istaafa gahaa hin qabnu, waan akkanaa waggaa dhufnee dhiyeessinu bakka dhibba dheeyinaa jechuudha. Butunnee dhufna beekadha. Kanaafuu haa numarraa guddifadhaa isanin jenna. Isanirraa waggaa turrees nuu beeka. Nu tolchuuf turaniitti nuu beeka jechuudha. So electoral politics Itoophiyaa keessatti waan Faannoon qawweedhaan dadhabte takka ilaa ammatti hin danda'in, qaamni biraatis kan hidhatee ofiifuu ijibbaata godhaa jiru keessatti namni beektee mana ifii taa'ee Abiyyi filannoo wajji seenee ni moohaahii hoo kanaan jettan taate, boo adeero, namni filannoodhaan masaraa seene Itoophiyaa keessa hin jiru. Taraa tanoo maaliif seenuu danda'an? Yoo beektee gaafa Haile Sillaasee filannoo lama godhame hin danda'amin, ta gaafa Dargee keessaas beektee adoonnoo filannoon godhamte godhamne, yoo garas gaafa Dargiidhaas filannoon hin jiraatin, gaafa Wayyaaneedhaa jaha godhame, shani godhame, tun ta torbaffaadhaati amma jaha godhamte, filannoo 2026 maaliin adda jechuudha. Waan ani ajaa'iba natti ta'u keessa mormitoonni amatu galatooma warri takka takka naa kan tanayyee ni jettanii akeekkadhe fayyaada. Duuba mormitoonni hogguu maaliif haareetti taatiin naan galiin jechuudha. Mormitoonni beektee beeruma aruuza namaa dhaqee beektee ta'ee fi yaadatee guyyaa aruuza isii yaadattee jettee dhiichiftee hurkitee fi wallaaltee bar aruuzni dhiirtii aruuza guddaa dheetu bar waa dhiirtii warra fuudhiniitu beektee kajeellaa dubartiitiif hurka malee, namni fuudhe guddaa aruuza dhaqee hedduu hedduu waa akkasitti aruuzni waa isa biratti beektee waa dilasii miti jechuudha. Ammoo dubartiin adda. Ta dubraatii fi ta dubran ta'iniis isiinis guyyaa san gaa guyyaa san taphni isii ajaa'ibaati jechuudha. Aruuzni hundinuu aruuza isiitii beekadhu. Woo sirrii moo akkam? Aruuzni hundinuu aruuza isiitii beekadhu. Ka isii san yaadatti. Kanaafuu jarri keenya kunis warri mormitoota eega filannoon habbaan jaha gaafa Wayyaaneedhaatu shan hin dalagin, ta Abiyyiidhaa takka hin dalagin, jaha walitti totorbaffaatu ni daleeydi jaanii abdachuun tunis gaa aruuzuma namaa kabeettee diriyaa qarshii 10,000 bitatanii, googaraa qarshii 3,000 jalatti uffattee, fooxaa qarshii 5,000 firra keessee, dahaba beektee qomasii kanarratti tuultee, harka isii dahabatti guutee shagagam shagagam godhaa aruustitti ol boontee tatabattu jechuudha. Aruuziin sana immoo keessiitii jechuudha. Yoo boonaa aruustitti ol boontee jechuudha. Wal hubanna moo kam? Aruuzni immoo keessiitii miti jechuudha. Mee viidiyoo laala. Viidiyoo loggaa laala. Inumaatu ta aruuzni isiisan ni qaanfatti jechuu kiyya. Ta aruuzni isiisan dilasii miti jechuu kiyya. Gammachuun ammoo beera biratti irra guddatti jechuu kiyya.